na jaalatte moo rakkanummaan dida kan akkanatti na qorashu jirtuuf naaf hin galle maal beekta? Tiyya bar yoo si yoon si jaaladhe bar akkana akkatti si jaaladhe sitti maddamu isaa. Isaa kan namni tokko kan nama jaalatanii akkana akkas jee. Si fudhee baduu laata? Si fudhee baduu laata? Si fudhee baduu laata? Hayyee laal dubbii kana nam tokko si malee dhageeni gaafisan. Laal dubbadhu lafa. Ana malee nam takka hin dhagu. Ati duba qabimmaa kan kee bari os dhuftee baari tokko naan jettee waan kana himsiifte. Dubbadhu hin jee. Sannan inni immoo naan hin jenne si gaafadhe egaa waan kana sirraa bare gartuu galatoomi nam takkatti ni. Galata kan kee qabadhu taana obboleessa kiyya ammoo gaafuma nama tokko irraa waan Laa laa ni gaafisan. San nyaamani. Ka'ii bifuun ayyaafne. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota hordoftoota Balloo Show. Har'a mana baaritti asirra baarii bifatee anis jechuun gabbaanii micoota akka baar fidee mana kaa'ee kophaasii as keessa jirti. Iccitii takka jechuun gaa waan takka gartee tanii irraa baruu deemu takka jira micoo tana. Waa jechuun waan as kaateef gaa garuu mee isii sassaabee tumaan jechuun iccitii sana kun gaafadhe isin irraa bara yoo gartee iccitiin san tanii nan baruu deemtu dhugaa taate isiniin gad lakkisaa yoo ta'u waan ta'een isinii gad lakkisu inshaallah jalqaba irraa hanga dhumaatti akka nu hordoftaniin isin jaa daawwattoota keenya inshaallah mee walumaa nu barra waan fidee mana kana kaateef asiin isin yaama jechuun isumarraa okaa waliin garu ta'a kaameraa sitti hin dho'ise ni yaamame inshaallah. Gartuu gartuu bakka ajaa'ibaa sittaaraa keessaa gahe. Lili. Meeqoo? Gandi mana sadii seeqote maal qo'attee jiraata? Nama ol leetee jira deemtaa maqattu. Awwa qattu ayi nama ol leetee jira deemtaa. Gandi lamman hin jiru. Namni jiranii isaan. Seenattee nama mana kan sittanii. Maal qabamanii kasaayii bakkatti yoo geessu. Rafa saayii kiyya namuma jiru seena jabara. Seentee mira taa'u jirta. Dhalaan keessummaa qabdu jedhani. An keessummaa miti yoo. Egaa nama dhiiraa mana kana seenee baareenii kunis. Dhiirtiin yoo keessummaa qabdi duuba. Egaa isaan qaamana hin jirre. Lakkii taa'ee tolfadhu jettee kaa ol seentee maal feetaan takka as nama ja'a. Taa'u qabda. Maal bishaan hin qabdu bishaan akka hin qabne bishaan ni qabda. Bishaan ni qaba kan namni tolfadhu taa'ee baay'eetu jechuun nama ta'e isaa meeqa sama fi ja'a. Maal Awwaal isa warra jedhani? manaa jira. Baarii fatee isa qotan. Gabbaaree tuma fina jaanii kutan karaa sunaa. As dhagee qabdi. Dhagee wallah. Tolfadhu taa'ee kanumaan siin jaawwi. Taate tolfadhe. Maali ganda kun harkana asuma itti mana kana akkamiin silaa si gaafadhu Maal na gaafachuu deemta khayr inshallah. uumama keetii fi kaa abbaa mana kanaa qaba jechuun jaarsa fatihaati mun baari. Maal ta'e bara? Akka waan abbaa manaa siis sii ta'uu deemuu qaba jechuun akka waan sii ta'uu deemuu tokko na fakkaatte. Akkam maal haasa'u jirta bareessa. Balla maal ta'e? Lakkee waa ta'uu osoo hin baaneen lameen kana Maaltu jirtu jira dhageessa? An dhagee gaa jechuun gaa isin wanni isin jettu jirtu hin jirtu isin lameen. Maaltu jirtu jira wanta kan jirtu jira. Wanta akkamu Eh eenyu si fidees maal inni miti? baarumaa si fidee as Eh taa'ee si maal jira akkamitti an bara bira inni fedhee haadha manaa qabannu kun fatiyaa biraan jiran. Isaan na fidee deemee kaasa. Fatiyaa biraan jiran. Osoo isa bicha manni isa bichaa keessa jiraate wayiin maal si godha? Isa hubataa taate biraan dhuftu Eh waan haadha manaa qabachuu bira dhufte. eh Rakkoon qabu bareedaadha. Maal si rakkina jira? Laa jechuun gaa namni bal'uma dadhagaa qurri abbaa duba maaree jedhee jechuudha jechuun. Maal lafa jirta maal ta'a? Maal maal anaa baatee moo? Baat. Tokko jira mana keessa maa waa jira. Nam tokko jiraachuu baatan oolaa? Nam tokko jiraachuu baatan oolaa? Ati tala maal dhageessee dhufte sila? Aslan mana abbaa manaa jirre dhufteetu ta'uu Lakkee takka haasa'e jechuun hin jiru waa takka jechuun anis waan jiru waan jiru hundaan si hima waan jiru hundaan si hima. Nutti hin guraaren gaafa baleessa amma waan nu gaafattu nu gaafadhu maal dhageessee maaltu jira siin jaane maal dhageessee dhufte sila? Uumama kana gaafachuu dhufte lakka. Lakkee kopha sarkannaaniin hawaasa gaafachuu deemaniis Maal taatee siin jaane? Maal taate jechuun fayyaa qabda waa nama sabaa ta'e miti. Egaa fayyaan qaba maal dhageessee wayii si gaafachuu fedha maal ta'e. Ati sabbuu silaa qabdee fuula jaalala qabda. Fuula jaalala kamaale. Eenyu maali? Jaalatee jira nama. Ani hin beekne. Waaruma irraa si qabda kaasee nama sobde malee. Waaruma irraa si qabde. Lakin baay'ee nama qabdi gaa. Ati maal hojjeta inni nuu naa himaa jira. Maal si hima? Sibiilni akka wal jaalatan ati kami wal naa wajjin haa tole. Nima maal haasa'u jirta sati? Maana maal haasa'u jirta moo zaayiruma sila? Lakki manaa mun zaayira booda. Lakki tu wanta ka waan jirtu isuma san gaafadhu kaanaa miti. Waan takka quban qabu. Takka takka jeetiin beektaa ta'e inni jeemtu si himaa Maal jenni? suniif. Wayi jeemuu qaba namni. Atis hin dhoksini dhiiroo isa jalaan kaasu qabsa yoo taate Ajaa'iba qabdati yaa. Amma barnattu guraarte fitu guraarte waan kana kana kanaa jeetuma natti hima. Beektaa dhimsi kun niin torbadhaa wayii. Dhimsa ajaa'ibaati beektaa. Kana maa gartee waa himanii anuma qola taanaan isii mudee mudee biraati miti. Kophaa taanaan maal hin bakka feetetti na gaafadhu kan Maal ka'e Yeellii tana jaaladheetiin jira. Jaaladheetiin jira akkanattiin fuudhee akkana akkana jechuun. Yoom Beektaa saayiba kiyya sana irraa dhoosumsaa. yoom siin jee saayiba yoo taatan nuti mana tana keessa yoom siin jee eessa siin jee Saba naan jee kaasani waa hunda hojjaa saasaan waliin. Lakki wanta kan jirtu achuma dhaabatee odumaa dhuftee wayiiti. Lakkee oduu osoo hin Ani ta'in. oduu kanaan si hojjetu sun bakka ati dhiiraa wanni kana kana gurgurtu maal? Laati isa kana tunuu jaalattaa bire. Jaaladha. Asuma jaalumaa osoo deemin. Na Tataan isin qofa qabdi akkasii wal jaalattan. an fatiyaa biraan dhufe malee barbaade fatiyaa biraan dhufe malee isa biraan dhufe. Lakkee isin akka wal jaalattan fatee hawwee qofa qabdi. Akkam sitti himutu hin jiru bar waan sin jedhe gootu hin jirtu ati. Daa inni oggoo jiru jechuun bar jaaladhe akkana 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 jeeti natti himaa bire. Michoota irraa qabame qajeelootti hin godhaa. Isiin illee na feeti. Booddee manuma kiyyaan keessa manaa mana naa ijaa. Kun akkuma jiru sanatti si fidee miree mana isaa jirta. Hangam takka kaasee tommaati. Torbaan uumuu kana jiru. Torbaan lama laa kunoo. Tanaan jaalatu waan horan. Tana maal jettaan bar si himutti hin jira. An baarri fatiyaa biraan dhufe na fide malee if bira na fide osoo inni sila fatiyaan jiraachuu baattee mana isaa kana dhufe ibaa bira dhuftee ifa babbareessa fayyana. Bar nama waan kanaa haasa'u miti. Inni yeroo waan kanaa kana deemee haasa'u illee hin qabu sumaatu beeka waan kanaa iti bakka irraa fittisan ni himta. Bakka irraa fittisan. Irraa fittisan deemi gaafadhu. Abbaa naa jedhu. Baarii miti jinni baar fakkaattu otoo dhufee siin jee na fakkaatti. Wallaahi. Wallaahi. Inumaa inumaa loltaa usa inumaa. Lola maaltu fide? Namni barra akka lololaa. Bara daa'ii si baasu jira. Akka lololaa namni barra namni nama jaalatutti hin beeka rakkoon qabu. Yoo jaalate maal inni dhiiraa miti. Ayya. Dhiiraa miti siin jenne barate immoo maamee qolli nama hojjetan beekta. Jaalatu faa baay'ee. Dhageessee bakkuma laafitti isaan deemu nama sirrii adda baafatu. Ati dhugaa isa maqaan yoo jaalattes jaaladhe akkan si jebeetu beekadhu ulaa eelii dhoosanii dhoosuu baatanis dubbiin nama yaraa mul'atti. Angaruu immoo inni baar sirratti waan keetii gama keetiin naa himee jira beekta. Maal fasiime? Ji'oota akka ittiin jaaladhaa isillee akka na jaalatti an fuuldura kiyyaaf jechuun jaalatee kanaa wajjin numaan fuudhaa jeet naa hime beekta. Jaamam akkas jeesi. Ati bar naa hime bar wanni kun ni jirtu ni jirtu bara jechuun yoo ol baaftee naa hime baatte bar ni beektaa miti akka jechuudha. Ati ifiif na jaalatte moo rakkoonnummaan dida kan akkanatti na qorashu jirtu funaaf hin godhe maal beekta? Ati bar yoo si yoo si jaaladhe bar akkana akkatti si jaaladhe sitti maddaamsa. Isaa kana namni tokko kan nama jaalatanii akkana akkas jee Waan qabu dhiira loomni. wanta Yoo jaalale si jaaladhe si jaaladhe jettee himaa ati bar amma osoo jaalatti jettee si jaalatti jettee dhiisi. Ani si jaalachuu osoo hin ta'in saayiba kiyya. Duboori ijoo natti Laa himachuu saayiba kiyya baar kun saayiba kiyya obboleessa kiyya isaas jaalata. Anta isaatiin si jira malee tati jaalatti dhiisi. Tasaati isatti himee inni natti himatu yoo natti himachuu baate inni natti himata san si galchu. Inni bara sitti himate waan sitti himatee jettee sojaasee naaba si beemi garuu maal hin beekta hin himeenillee osoo hin jeeqa amma namaa nam tokko jirre jaalala bara ibsachuun bara rakkoon qabu bara. Yaa goota ajaa'ibuu qabda. Ni jaaladhee yoon jaaladhe sanuu maali wal jaaladha. Bakki namaatu si jira. Akkana jettu ture ani bara maal hin jebee. Takka takkaan teessee wanni kana jettee jettee na Inni qabdu malee. inni waan isa nin jaaladha jedhe. Haati wal jaalanaa mata sadii kun wal jaalanaa dubararraa miti. Isi ati yeroo dhageessee dhufte nagaa kutaa Amma sadii. Eh, Jechuun jaalala oofuma jettanii mire. eewa. Bareeda haati warra fuudhee jechuun mana isaa achi bitatee. Haala fisitu hamaan rakkina qaba. Isaatu nu jaalatanii baay'ee. Yoo fedhe asillee fuudhu rakkoon qabu. Manni kun as keessa kurfaa sadii moo afurfaa qaba inni. 14 haa taatu. Kanuma keessa si barsiisu jira waa mannaa sangaraan qaba. Sirkachuu kootiifis innis nama gaariidha. Ati nama gaarii ta'uusaa beekeetiin akka inni nama gaarii ta'ellee beekeetiin jaaladhe tanaaf ati dhuftee nutti dhibdu. Atillee nama gaariidha. Akka kiyyatti sumaaf hin gammada. Hangam takka keessa amma isa. Amma sadii baa hojjeftan inni kamisa fuudhee. Akkamis hin fuudhe? Namni wal jaalate waluma fuudha. Akkamiin wal fuudhan wal jaalate jaalala booda maal ta'e? Laa namni wal jaalate jaalala Haadha warraa bilcheeffatee godhachuu fedhu jechuun. maaliif hin feene xiqqoo booda ni godhata. Haadha jechuun si fuudhee jechuun haadha manaa isaa si godhatee achi booda jechuun akka deessuuf akka dhaltuuf si godhachuun fedhu maaliif akka Ati amma laalan waa hunda naa ceesite deemteetillee namattillee nana teessini. Waan lamatti laasi. Ammoo- Isattuu hima. Eegee inni Siif inni wal jaalatanii mi? Eh. Ani isattuu hima. Sirraa baafnaan haasawa kana jechuun si hojii kun haasa'e. Suma wajjin haasa'u nama biraatti wajjin haasa'u. Eegee inni nuusii hime illee siif hin himaa kana tokkotti naaf baay'ee wal jaalannaa amata sitti wal jaalannaa. Dhimma isin wal jaalalaa hojii teessanii hojii turtan jechuudha. Yeroo Eeyyuu. ammaa jechuun haadha manaallee sin godhanne. Garuu maaliif akkana isa tursiisa? Ani immoo shakkii irraa qaba jechuudha. Maaliif shakkii irraa qabda? Tabiraat moo jaalatu jechaa? Jecha kiyya kaa ani bara jechuun maal irratti wal taatanii waliin si duumaa akkana si tursiisuu hin qabu takkaa si fuudhu qaba akkanam tokko si gorsuu beekadhu. Ammoo wanni asin nagalcheefu wal fuudhuuf. Jechuun maali torbaan lama eegatte amma haati mana isaa akka si jaalatu hin beektu isin. Beektu isillee xiqqoo xiqqoon hayyamsiifannaa. Hojii dalee jeessi fide wanni fira jeessi fide obboleetti jeessi fide moo biyya tana keessa Allaa kara tokkottis naaf fatiyaan geeleedha. Si fatiyaa. Inni beekadhu namni kun jaartii bira nuti obboleetti tiyya takka dalagaa kiyya. Laa obboleetti tiyya baay'ee jennee. nama beekta. Inni guutuu fidu akkanumas si fide. Akkuma na fide isinis geeleetii jedhu. Isin geeleteeti geelmatee biraan si geessi geessi fide. Garuu isin lameen wal jaalatan jechuudha. Fatiyaa nama hin beektu. Hin beektu. Ati egaa fatiyaa fi muka akkana na godhachuu jirta waan nama biraatii fi. Fatiyaa namaa fi jaallatee teessan bara teessan lameen teessan. Ta fatiyaa wata isaatti sasaatee bara. Addaan addaan qabdanii ga jaalala lachuutu. Qabaannus wanti tun amma inni naa himee jennaan inni si hime malee Laa, siif hin himu sana amma dura Ani maali amma. beekta? Ani maali ni beekta? Inni nama jaalatee amma sadii kun immoo hojjetaa akkuma jaalalaan nama ofa beekta dafii na fuudhi jeen. Dafii na fuudhi maal hin jaallan na fuudhaaf diina irraa Laa qaba. laa si gorsuuf bara dafii na fuudhi haadha mana keetii dafii na godhu jeeni hogguu gartee inni si fuudhee booda dafii ilmoo gara qabadhu. Akkam godhan immoo ati Laa laa daftee akka dhaltu. ati maal na gorsuu jirta tana wallaaleeti. Nama feete jechuun ani bara jechuun waan akka obboleettiin jaallan si jechuudha. La osoo inni fi inni nama durbijee nama ijaaramu taate Amma- akkasuma hin jaallu. La. Nama na dura lafa beeku nama na guddaati akka inni na gorfatu illee abdiin irraa qaba. An si hime an si hime. Saniifuu giseen fadhetti irraa dhalee giseen fadhetti ni Tiyya dhageessus dhaga'uu baattus si hime beekadhu uumama kanaa jechuun si hime. Naa himtuu diftuu Namni yeroo tokko nu dhaluure. sammaatu fide amma nama bar namarra nyaateetu ta'uu wal itti yaada. Ni waluun fuudhe dhimma waan naa socho'u. Ati garuu amma yeroo amma isaan dhufan duba duba isaan lameen oguu hojii deemanii itti bashannanan ati maaliif mana sitti matarree dalee duraati. Maal maal dalee duudha isaan ani wayii nama jaartii isaatti wal jaalladha. Oguu asii sirriisanii amma isaan hadiiqa deemu bakka jechuun bashannanaa deemu bakka maxaamaa deeman jalaa sinii sun maali? Maaliif egaa duban na jala deemuun na fide jaartii qabanni jaartii hojii deemaan amma dura jaalallee isaati gaafaan jaartii isaa ta'e walqixa nu laala. Silaa jaalallee fuudhanii deemanii malee haadha ilmaanii fuudhanii deemanii. Akkamitti jaalallees jaalallees gisee gabbaasan gisee qabdi haadha manaati haadha mana isaanis gisee qabdi san ati natti hin himtu amma ati waan biraatiif dhufteewu. Lakki bakka si dhiisee maaliif beekta? Isa biratti akka jechuun yoo ati qarshii taphachiisu jee fatiyaalee ni aartee malee. Maaliif Bakka si dhiise manatti maaliif? Kophaa si dhiisee isiidhaan deemuun bareeda. Guyyaa guyyaatti yoo isin geesse bareeda amma. Ati Ati amma mee isin har'a isii har'a ni beekta? Isii egaa har'a ati har'a geesse akka bakka bashannanaa geesse waan hin beektu hin qabdu garuu boru geesse ciisa. Way ati tana natti himuu dhuftee maaliif hin jaalladhu? Afaan namaa fuudhee boodaas hojjetu na wanta godha. Adda addatti haasi keessu waa malee jechuun yoo isfatee hojii fuudhe akkam si taphachiisanii ati waan jaalalmaa walitti dhuftaniif haaree waan ta'eef. Sammaatu walitti fideeti. Ati jabeessa taphachuu danda'u. Nyaata si afaan si kaa'uu illee danda'u. Fatiyaan namti dhalaadhaan. Amma dura bar naaf inni ni beekta. Waluma jaalanne malee haadha manaatiin gaafa haadha mana isaa ta'e akkuma isiisanii na gabbaasee. Jaalalummaan baala. Jaalalummaan oofachuu hojjettanii mee jaalala. Jaalalfannoo an bar ganaa jaalallee isaati. Boru as geessu qofatti. Sana Ogumni biratti dhufe beektu haa. ogumni dhufe immoo sanjii irratti gurratti fi malee guree gurratti hin ta'e malee fatiyaa biratti hin ta'e. Wayi. Aartee jechuun si jedhe kadhu. Amma ati maal haasoo hojjetu bar na jaalalichi abdataa sumaa quba qaba malee namni biraa tokko quba qabu hin jiru. Eessatti fatiyaa biyyiin fatiyaan akka saayifitti isin na beekti. Ambaar naayim illee hin jiru. Akkam Suma keessaa baasuu fi waan ajaa'ibaatiin isa keessaa baasee jira. Rakkoon kun baaris naan hin Boonni maraatti keessaa fidee na gaafate duba kanaaf barbaada jaalannu. Isaan naa himee Beekmaa jirtu akkamittiin amma. beekatu nan gaafanne baaris hin gaafa baaris hin gaafanne baaris naan hin jiru. Akkam beektee na gaafattare? Si gaafadhee khalaas gaa waan ajaa'ibaati bar. Ati inumaa waan ajaa'ibaatiin teessaa Akkam waan ajaa'ibaa hin ta'u isaan naa himee naan jette baran. Hoo waan ajaa'ibaati wallaahi taariin gadi khalaas harkadhee jiranis. Duba keessaa fidee na gaafatta kala baasee hin Aboon baar naan himne jechuun bar khalaas akkamittiin si gaafadhee. Akkamitti akkaan na gaafatte? Galatoomii waa bar galatoomii waan hin fedhan harkadhee miti. Gara kabajii kaa'ime. Galatoomii. Maal namni kana? Rakkoon Hayyee qabu. baar naan himne jettee miti. Eh, naan himne. Gaafa akkana jettee ati dubbattee nama biraatti irraa dhagee wallaahi balaan buute haa. Ni himaa qaba. Eessa eenyutti himte? Harkeen jira karaa bar ciccitii ta'e harkeen jira godhe. Hayyee laal dubbii kana nam tokko si malee dhageeni gaafisan. Laal dubbi dhaqa. Ana malee nam takka hin dhaqu. Ati duba qabimmaa kan kee bari os dhuftee baari tokko naan jettee waan kana himsiifte. Dubbadhu hin jira. Sannoon inni immoo naan hin naan hin jenne si gaafadhe egaa waan kana sirraa bare gartuu galatoomi nam takkatti ni. Galata kan kee qabadhu ta'a dabaleessa kiyya ammoo gaafuma nama tokko irraa waan Naan naan hin himu. gaafisan. Sanyaamani. Ka'ii bifuun ayyaafne. Inni immoo kanaan. Usme Ajaa'iba ajaa'iba ajaa'iba. Akkana dhageenya hono. Ajaa'ibaatti. Maleesika. Icciitii ajaa'ibaatiin harkaa baasa.